1962 tin Boorana beeka. Waassoos beeka, Boorana gamana jirus beeka. Booranni lakkaa abbaa lakkaa'ee lakkaa'ee salgaffaa irratti maalitti gala, eessatti dhaabbata? Horo jedha miti? Horo hora loon dhuganii gaalli booruu dhunguuggatee jedha miti? Horo sun namicha san sila sitti maa jedhu sana. Yoggaa immoo nama alaa gubbisan, nama alaa guddifatan, ritualii qaba miti? Ritualii sana, ritualiin sun horoomsaa jedha. Horoomsaa ritual jedha. Horoomsaa jechaan oromoomsaa jechaan. Bar afaan maqaan Oromoo kuni fuuldura isa oodhaan hin calqabu. Amma horoodha, horo, horoomoodha. Ka horu jecha horoomoo. Echi qaba garuu in a Cushitic language, when H is followed by a vowel, you could read, amma horo H O dha miti? Yoo voweliitu H ta'anee dhufa ta'e, it is H usually omitted ta'a. Amma Hargeessa jetta miti? Hargeessi H omitii gootee Argeessa jechuus hin dandeessa. Hawaas, malkaa Hawaas, Hawaas jedhumti. H omitii gootee Hawaas jechuus hin dandeessa. Kuni characteriidhuma Cushitic languageiitii siin jechuufi. Inna Booranni ani Oromoo miti hin jedhu. As a matter of fact,